Murii Oromaan kanan dubbisirraa karaalee ittiin yaada sammuu keenyaa cimsannu. The way to develop your idea. Sammuun kee waanuma tokkoyyuu akka hin dhiphanneef of eeggadhu. Kan sitti himan caalaa yaada keessa kee jiru itti yaaddee maddisiiftee barreessitee karoorsitee utuu ittiin hojjettee yaada kee gabbifatta. Namoonni tokko yaada bareedduu utuma of harkaa qabanii yaada nama kan biraatiin liqimfamanii hafu. Yookiin immoo ani dandeettii hin qabu, namni kan biraa kan na caalu jira jedhanii yaada isaanii san ukkaamsu. Namoota yaada keetti si jajjabeessanii fi yaada kee miidhan adda baafadhuu beeki. Beekumsaa fi dandeettii uumamaa kan addaa qabda. Beekumsi nama hundumaa immoo walitti dhufee hojii gurguddaa hojjeta. Yaada gaarii maddisiisuu. Yeroo hundumaa yaada gaarii maddisiisuuf of kakaasi. Yaada gaarii yaaduun sammuu namaa boqachiisa. Yaada gaarii maddisiisuun jireenya dhuunfaa irra darbee biyya ijaara. Yaadni namootaa garaagara yaada nama kan biraatiin liqimfamuu irra ati hoo maal yaadda? Namni kamiyyuu yaada dhuunfaa mataa isaa qaba. Yaada namoota hundumaa walitti fiduun yaada mo'ataa fi hojiif nama kakaasuu ijaaruun ni danda'ama. Nyaata madaalamaa fi gahaa ta'e filachuun sorachuudha. Yaadni gaariin sammuu keetii haa ta'u. Waan lama waliin jaalachuun hin ta'u. Jiruu gaariis nan jaaladha, harka maradhee taa'us nan jaaladha jechuun waan hin malleedha. Dheebuu bahuuf bishaan dheebuu si baasu barbaadi. Hawwii qofaan dheebuu bahuu otuu jettuu dheebuun hin du'in. Jireenyi ati har'a keessa jiraattu waan hedduuf kan siif hin mijanne ta'uu danda'a. Waan hedduutu sitti gufuu ta'ee jira ta'a. Rakkoon tun tarii maatii wal qabata ta'a. Maatii harka qalleeyyii maatii dhabaa irraa waan dhalatteefis ta'uu mala. Homaa miti. Yeroo gabaabduu carraaqi. Dafquu buufadhu. Wanti gaariin ilmaan sirraa argamaniif akka darbu taasisi. Abadan rakkoon sirra ture ilmaan keetti ce'uu hin qabu. Harka marattee teessee hawwuu qofaan wanti siif darbu hin jiru. Waan amma keessa jirtu kana seenaa gootee odeessitaati. Imala keetiif tarkaanfii jalqabi. Nama dhaabbatu nama deemutu bira darba. Na booda dhufee na dura darbaa jettee komachuun fafa. Maalifan dhaabbadde? Anaatu carraa kootti dabarsee namni ana hin geenye na darbe jettee matuma kee komachuutu fala. Haalli kamiyyuu haaluma kanaan adeemama. Nama taa'u laafaa illee ta'u namuma deemutu bira darba. Kanaaf kaleessa irra har'a yoo lubbuun jiraatte har'as boruu yoo of qophaa'e. Akkas yoo goote nama si hin geenyen caalamteetti yalloofta osoo hin taane nama si caalu darbiteetu gammachuuf jiraatta. Sammuu ofii qaroomsuun hammam baay'isnee waa'ee keenyaa akka yaadnuu fi dhimma nama biroo immoo baay'ee akka dhimma itti hin qabne mul'isuun. Wantoonni xixiqqoo hedduun kan isaan guddatan beeksisni sirriin hojjetamuufiin. Addunyaa keenya irratti gootummaan ciminaa qaamaan baay'inaan jira. Gootummaan sammuu garuu xiqqoodha. Battalumaan gaafii deebisi jedhanii yeroo ana gaafatan baay'ee natti tola. Sababni isaa hin beeku jedhee waan hin deebisuufis. Yeroo hundaa waan sirrii hojjedhu. Akkas gochuun kee namoota yartuu akka isaan si galatoonfatan gochuun warra hafan immoo akka isaan si dinqisiifatan godha. Iccitiin dura bu'aa ta'uu eegaluudha. Kabaja qabaachuun sagalee duudaan dhagahuu fi ijaamaan arguu danda'uudha. Yeroo yaadni kee kan argamuun ol fagaatee deemu ija kee amanuunis baay'ee ulfaata. Odeessitee waa'ee kee shakkii namoonni dhabamsiisuu irra afaan kee cufachuun namoonni gowwaadha jechuun akkas yaadan gochuutu irra caala. Amaloota namoota mo'atoo torba. Tokko waan gaarii fi cimina ofii isaanii fi kan nama biraa arguu danda'u
hirrina isaanii irratti malee hirrina namaa irratti hin xiyyeeffatan. Waan qabanii fi waan danda'an irratti xiyyeeffatu. Namoota gaarii ta'an naannoo isaaniitti qabatu. Hiriyoota kaayyoo ergamaa fi ilaalchaan wal tumsuu danda'u of biraa qabu. Kufaatii isaanii dhoksuuf hin dhama'an akka barumsa argatanitti yaadu. Abdii hin kutan yoo kufan ka'uu danda'uu beeku. Murtoo murteessuuf dudduuba hin deebi'an. Murtoon jireenya keessatti barbaachisaadha. Namoonni mo'atoon ni murteessu. Waa'ee dogoggora darbee deddeebi'anii yaadanii of hin dhiphisan, garuu immoo irraa baratu. Yeroo kaayyoof jedhanii miidhamni, dhiphinni, rakkinni irra ga'u, waan isaan miidhe caalaa waan miidhama sana keessaa argatan yaadu. Kan itti aanu hojii fi maallaqa. Harka namaa ilaalurraa halkan ka'anii hojjechuu wayya jedhu warri Chaayinotaa. Dhuguma ofii cimanii yoo hojjetan kan argatanis guddifachuun dirree hojii biratti yoo ce'an milkaa'ina. Walitti fufiinsaan jabaatanii yoo hojjetan maallaqa furdaa kuufatu. Maallaqni sun immoo mana akkamii keessa akka jiraattu murteessa. Gosa nyaataa akkamii akka sorattu murteessa. Hiriyoonni kee eenyu akka ta'anis murteessa. Milkaa'ina ijoollee keef qooda qaba. Fayyaa fi umrii keessallee harka qaba. Tarii yoo dhukkubsattes eessatti akka yaalamtuu fi dawaa akkamii akka fudhattus murteessa. Kanaaf aadaa hojii cimaa gabbifachuu sooramuuf murteessi. Hiyyummaa hadheeffadhu, jabaadhuu hojjedhu, fuuldurri kee ifa. Beekumsi humna siif kenna, amalli gaariin garuu kabaja siif kenna. Amalli gaariin obsa qabaachuu si barsiisa. Amalli gaariin waan siin hin madaalle si tuffachiisa. Amalli gaariin gorsee si deebifata. Amalli gaariin milkaa'ina biraan si gaha. Amalli gaariin akka ati of sirreessitu sitti hima. Beekumsi qabaa barbaada. Beekumsi akkaataa qabataa wallaalaan burqaa of tuulummaa irraa maddu ta'a. Beekumsi humna siif kenna, amalli gaariin garuu kabaja siif kenna. Fortuun milkaa'inaa kaayyoo mul'ataa fi galma ofii irratti xiyyeeffachuudha malee hanqinaalee rakkoolee dhiibbaa jiru irratti miti. Milkaa'uu yoo barbaadde gadi of hin buusin, dandeettii kee irratti xiyyeeffadhu. Namoonni milkaa'an kamiyyuu amantaa lama qabu. Tokkoffaa fuuldurri kan har'aa akka caaluu fi lammaffaa ani dandeettii hojjechuu nan danda'a kan jedhudha. Kanaaf abdii hin kutatin. Egaan jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota chaanala Muree Oromaan hundi keessanuu chaanalli kun chaanala keessanii. Warreen chaanala kanaaf haarawaa taatan subscribe gochaa, warreen immoo maatii keenya turtan like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Oolmaa gaarii.